Entiendes? Hayyee, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Assalaatu wassalaamu alaa rasuulil amiin. Wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Ammaa ba'du. Inshaa Allah kuni barnoota keenya kitaaba usuulu salaasaa gosawwan ibaadaa irra jirra hamma yoonaa. Kanaaf gosawwan ibaadaa irraa hanga garii dubbannee waa xiqqishotu hafe kitaabarraa jechuudha. Akkana jedha abbaan kitaaba: wadaliilul istighaasa, ragaan dirmachuu barbaaduudha, ibaadaadha, Rabbi qofa kan dirmachuun irra barbaadamu jechuu irratti ragaan qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol ta'eeti: istastagiithuuna rabbakum, wayta Rabbii keessanirra dirmachuu barbaaddan, fastajaaba lakum, isiniif awwaata. Wayta Rabbii keessanirra gara olitti olafee, wadaliilul isti'aadha, ragaan gaddeebisi, wadaliilul isti'aadha, ragaan maganfannaa irratti qawluhu ta'aala, jecha Rabbii ol ta'eeti: qul, jedhi yaa Nabi Muhammad, a'uudhu minnin maganfadha, birabbil falaq, Rabbii dhoosaa barii ganamaattin maganfadha, Rabbii dukkana halkanii dhoosee barii ifa ganamaa fiduu isa saniinin maganfadha. Qul, jedhi yaa Nabi Muhammad, a'uudhu nin maganfadha, birabbil falaq, Rabbii dhoosaa barii ganamaatiin isa saniinin maganfadha jedhe. Waqul, jedhi yaa Nabi Muhammad, a'uudhu nin maganfadha, birabbin naas, Rabbii namaatiinin maganfadha jedhi. Kan maganfatanu eenyu? Rabbuma qofa. Yoo itti maganfattes namni nagaya si baasu eenyu? Rabbuma qofa jechu. Wadaliilul istighaatha, ragaan dirmachuu barbaaduudha, wayta haajaan si qabde, rakkoon si qabde, dhukkubni si qabe, balaan si qabde, muddamni wahii gaafa si qabde, Rabbuma keetti dirmachuu Rabbuma barbaadda. Kan si qaqqabu, kan sii birmatu Rabbuma qofa. Kanaaf ragaan akka Rabbiin qofa ta'e irratti qawluhu ta'aala, jecha Rabbii ol ta'eeti: istastagiithuuna rabbakum, wayta Rabbii keessanirra dirmachuu barbaaddan, fastajaaba lakum, Rabbiin isiniif owwaata. Namni biraa isiniif owwaachuu hin danda'u, waa isinii godhuu hin danda'u, roobni caamnaan isinii roobsuu hin danda'u, dhukkubsannaan isin fayyisuu hin danda'u, duunaan isin kaasuu hin danda'u, fayyinaan isin ajjeesuu hin danda'u. Si galee? Kanaafu eenyuree? Rabbuma qofa kan itti birmatan. Yaa Rasuulaa naa birmadhu, yaa Sayyidinaa Huseen naa birmadhu. Si galee? Sayyida biyyoo naa birmadhu, Sayyidii ebeluu ebeluu naa birmadhu, awliyaa ebeluu ebeluu naa birmadhu kan jedhanoo suni shirkiidha jechuudha. Rabbi qofa kan namaa birmatu. Si galee? Yoonii fi ilma namaa biraa awliyaa ebeluutu, awliyaa ebeluu yookaan Sayyidinaa Huseen, Sayyidii ebeluu, Rasuulatu naa birmate yoo kan jettu taate immoo gosa shirkii keessa seenteetta jechuu. Yoonii fi suu akkana jettuu kadiitu taate jahannam keessaa bahuun hin jiru. Tawhiidni kanaaf barbaachise jechuu. Ilma namaatii gabricha akka hin taane si taasisa jechuudha tawhiidni. Yoo tawhiida hin qabanne hoo ilmuma namaatiif gabricha taata, ilmuma namaa nyaachisaa oolta. Sii galee? Ooruu kee bakka bareedaatii isumatu nyaata, hoolaa kee isii bareedduu isumatu nyaata, indaanqoo kee isii lukkuu isii bareedduu isumatu nyaata jechuudha. Awliyaa jechuun awliyoonni akkasii hoo? Awliyoonni akkasiidha awliyaa uxxaaquut, awliyaa sheexaanaa jedhaman. Awliyaa Rabbii jechuun muumintoota. Wadaliilu dhabxi, ragaan qalma irratti goorraasuun ibaadaadha jechuu irratti, qawluhu ta'aalaa, jechi Rabbii ol ta'eeti. Qul, jedhi yaa Nabi Muhammad, inna salaatii, salaanni kiyya, wa nusukii, qalmi kiyya, nuskii fi dhabxiinis tokkuma, wa nusukii, qalmi kiyya, wa mahyaaya, jiruun kiyyaa fi wa mamaatii, duuti kiyyalleen, lillaah, Rabbuma qofaafi, Rabbil aalamiin, Rabbii aalamaa qofaafi. Si galee? Wannin jiraadhuuf, kanin du'u, salaanni koo, qalmi koo, ibaadaan koo hundi isaatu lillaahi Rabbil aalamiin, Rabbuma qofaaf. Namaaf hin sujuudin, namaaf hin salaatin, namaaf gad hin godhatin, namaaf hin qalin. Si galte? Akkas tahuudha qaba. Laa shariika lah, shariikni isaaf hin jiru jedhe aayanni dhuma keessatti. Shariikni Rabbiif, lillaahi, Rabbiif, Rabbil aalamiin, Rabbii aalamtootaatiif jedhee, laa shariika lahu, Rabbii aalamaa saniif immoo qindiin hin jiru, shariikni hin jiru. Kan isaa wajjin gabbaramu, kan isaa wajjin waammatamu, kan isaa wajjin abdatamu hin jiru, isuma qofa. Wa mina sunnati, hadiisa irraa, la'ana Allah, Rabbiin abaare, rahmata irraa fageesse, man dhabaha, nama qale, nama gorra'e, lighayrillaah, nama Rabbin tahiniitiif nama qale, nama goorra'e, Rabbiin rahmata irraa fageesse, Rabbiin abaare. Nama biraatiif, sii galee, jinniidhaaf yoo kan qaltu taate, awliyaa ebaluuf yoo kan qaltu taate, kana hundaafuu yoo kan qaltu taate hoo gara shirkiitti dabalamteetta jechuu. Abaarsa Rabbii keessa seenteetta. Namni shirkii hojjetu abaarsa Rabbii keessa jira. Namni shirkii hojjetu rahmata Rabbii irraa fagaatee jira. Namni shirkii hojjetu oolee buleen isaa maali? Shayxaanaa wajji. Namni shirkii hojjetu gabricha ilma namaa ta'a. Namni shirkii hojjetu aakhiraattis azaaba keessatti waaraa, yoo toobbate, yoo hin toobbatiniin duniyaa irraa deema. Subhaanallah. Wadaliilu nadri, ragaan qodhaa irratti kodhaa kodhuun, kodhaa jechuun yoo Rabbiin na fayyise nan sadaqadha, yoo Rabbiin na fayyise miskiinaan nyaachisa, yoo Rabbiin na fayyise waan akkanaan qalaa, yoo Rabbiin na fayyise rakaa ammanan salaata isa jedhanii ofirra kaa'anu jechuun. Ragaan kodhaa irratti qawluhu ta'aala, jecha Rabbii ol ta'eeti. Yuufuuna binnadri, mu'mintoonni ni guutan, binnadri, kodhaa kodhan ni guutan. Wayakhaafuuna, ni sodaatan, yawman, guyyaa azaaba guyyaa sodaatan jechuu miti. Ay azaaba yawmin kaana jechuu. Yawman, azaaba guyyaa, qixaaxa guyyaa, kaana tahee, sharruhu, hamtuun isaa, mustaxiira, faca'aa, yaddu ilma namaa hundaahu faca'aa, kan nama hundaahuu wal gahu jechuu, nama Rabbiin keessaa baase malee. Guyyaa sana sodaatanii. As keessaa ragaan nuti fudhannu yuufuuna binnadri, hodhaa hodhan jechuu. Amma yuufuuna binnadri, hodhaa hodhan jechuun, hodhaan kuni eega hodhanee guutuun dirqama. Laakiin immoo yoo Rabbiin akkas na godhe annan yoo Rabbiin na fayyise nan sadaqadha, yoo Rabbiin akkas na godhe akkasin taha jechuun immoo haajaa kee wahii hin baasu jedhan. Sii galee? Rasuulli akki jedhan, kodhaan waa namaan godhu, laakiin immoo namuma bakhiila doyna duraan waa baasuu hin jaallanne namuma akkasiirraa waa baase jedhan. Nama duraan sadaqadhu jedhanii hin dandeenyetu har'a ka'ee yoo Rabbiin na fayyise sangaa koon qala, yoo Rabbiin na fayyise masjidaafin kuma hangana kennadha, yoo Rabbiin na fayyise miskiina hamman nyaachisette birrii borsaa isaatii baasa malee kodhaa kodhuun waa namaa baasee haajaa wahiis hin baasu, hin dhiisisiisusi. Laakiin garuu immoo eega kodhaa gootee guutuun dirqama. Kanaaf darsiin keenya har'aa kanaamaan raawwan. Sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.